Jaartiin yaadachuu dandeessu? Osoo jaartii manaa qabduutu zuba deemtee fuuta. Akkamiin godhe dubareen irra boochee narra miilarra na kuftee nama itti ergitee sababa gara firoomsaaf mana kana afaan itti ergitee. Maal taate abitiiti? Habibti naan jeenan. Nama qaltee biyyaa baate. Qalee cicciree ichi booda fannifadhee naa deeme. Sanni irra faana dhiisee yoo deeme. Jinni sana hojii dalagata keessa keessa irratti nu laastee. Lafeedhaa miiladhe kaleen na kirkirte caraanee warqame qoonqoo na buute. Jirra jirtu kabajamtootaa fi hordoftoota keenya. Kan isin daawwachaa jirtan waa'ee Nooroodha. Saniifuu har'aan tana mustariyaa irratti piraankii takka dalaguu fana. Piraankiin kun maali? Qophii takkaan qopheessa. An piraankiin kiyya akkanaaf mijaa'u yookaan kaan ammoo akkanaaf milkaa'u hin beeka. Piraankii ajaa'ibaatiin irra dalaguu deema. Saniifuu qophii takkaan qopheessaa waan shan ka jibbitu yookaan kaan naayimiin jaanii anis kan nama jibbisiisuun himaa fi san keessatti achi booda kana waan hin taane waan isin irraa aartu yookaan kaan ammoo waan isin irraa rifattu akkanattiin nama ajjeesee yookaan kaan ammoo an takka takka aaraan qabaa nama isiniin ajjeesaa maarree maarree jedhe wanta ijaa chiboodina akkasitti yaada biraallee ittiin daddabala. Saniifuu akka na faana turtan abdiin qaba. Kabajamtoota fi hordoftoota keenyaa, piraankiin kiyya kun akka naaf milkooytu niin beekaan isiniin jaa horaa bulaa. Saniifuu na faana turaa, na faana turaa, na faana turaa. Subscribe, like, share godhuun dagatinaa. Jirra jirtuu kabajamtootaa fi hordoftoota keenyaa, kan isin daawwachaa jirtan yookaan kan ammoo ija keessan ilaalaa jirtan waa'ee inni Oro Tuubiidha. Saniifuu kabajamtootaa fi hordoftoota keenyaa, waa'ee inni Oro subscribe, like, share godhuun dagatinaa isiniin jenna. Akkasumatti warreen haaree taatan chaanaala kanaaf subscribe bakka diimtuu san godhaatee ichi boodana irraa banadhaa notification akkasiin isin jaa. Viidiyoo kana koomantii yaada jala nu barreessaa isin jennaa, waan nuti isin dalaguu qabnu. Akkasumatti har'aan kana haadha kaanus wajjin hin dhufe. Haadha kaanus anaa dhufu turtee moo adda babbannee jirra. Ayyee, akkami? Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftootaa fi kabajamtoota YNA Oro Tube. Akka obboleen kiyya nagee qabdanii fayyee qabdanii akkasii nagee qabdan abdiin qaba, dhiiraa fi dhalaa keessan, dargaggeessaa fi shamarran keessan jechuu kiyya, like godha. Saniifuu like godhaa isin jenna. Har'aan tana haadha kaanus qabadheetiin dhufee. Maaliif dhuftan jechuun keessan hin oolu. Gaafa namni waan nu gargaarus galateeffannu isin wajjin turre, busy turte. Saniifuu mee har'aan tana galatoonfadhu gaa, carraasii kanneetiin jira. Miidiyaan kun miidiyaa kiyya, abbaan fadhe baaseetiin abbaan fadhe fidaa beekte, mirga waan hin qabu jecha. Garuu daawwattootatti garaan jabaadhu. Daawwattoonni yoo abbaa feete fidi, abbaa feete dhiisi naan jaan, isaanii mirga qaban, sababni chaanaala kanaatu chaanaala isaaniiti. Ati sanirraa tokko garuu maatii miti bee. Akkasuma jiru jechuun waan as keessuu magaalaa. Hayyee, galatoom, carma kana naa kan nuti fiduu feete. Waan guddaadha. Yoo nan finne nama hedduu si komataasi. Saniif komiif irraa eeguunis waan. Saniifuu dirqama kuni. Dirqama. Jechuun komiif irraa eeguun dirqama jechuun yaa waan biraati. Fituun dirqama. Ati ammaa manni Mana mana keeti. keetii, chaanaalinis chaanaala keessa keessa deemu. Komii hunda keessa baafadhuu beekte. Akkasi. Hordoftoota kiyya, gaafa dura dursoo viidiyoo kaameeraa ammatti maru jirru kana binne Hojii turre. Hojii turre. Viidiyoo san keessatti hordoftoonni keenya mee maqaa eenyutiin meeshaa nurraa hafte nuuf haa bituu jenneetiniini ana, Safwaan, Yaaseen, Firoomsaa, nu afranuu maqaa eenyuti mee Yaasin haa gargaaramuu jennee gargaarsi laakiin Maqaa keetiin dhufe garuu. Takkaffaa maqaa kiyya. Garuu viidiyoo sana irratti hin argamne, keessaa hafte. Mashquulaan ture, afaan Ingiliffaan maal jedhu? Busy yookaan immoo jaatanii irraan ture jedhama afaan Oromootti. Busy jaanii. Busy, busy jechuun afaan Swahiliitti maallaqa jechuudha. Okay, ayyaan bishaan hin jiru ture, guyyaa san viidiyoo san keessatti hin argamne. Obboleeyyan keenya kana cinaa dhaabbatee bakka harree irru kanaan nu ga'e, rabbi boodaan wanni nu gargaare jechuudha. Egaa kaameeraa bitannee waan irraa hafe itti bitachuudhaaf kan ammallee ganallee nu gargaaruuf yaadaa qabu, kan nu gargaarelleen kan nu gargaaru jirulleen. Taayitiin du'aa godhuuf fedhe, laakiin viidiyoo san keessa hin argamne. Isaan illee du'aa godhanii fixan, laakiin an gama keessaatiin nama hanqaa irraa ol quba qabnuun nama karaa kiyya maqaa kiyyaan gargaarsa dhufeef galatoonfadheetiin jira. Saniifuu Ummu Kaanuus waan hedduu takka na jaalattanii, na kabajjanii, maqaa kiyyaanis dhuftanii nu gargaartanii, nu cinaa dhaabbattanii, waan isin feetan guddattus xiqqaattus isin cina jirraa. Maallaqa qofaan osoo hin taane, meeshaa qofaan osoo hin taane, Yaadaanillee. Yaadaanillee, sagaleenillee ilmaan Oromooti duraanillee achiin isin ga'ee, ganaallee achii oliin isin ga'uu yaadaa qabna malee, saniif jee hamileen isin cabinii, wanni badee kun akka waan wanni keenya badeetii jettanii nu cinaa dhaabbattan isin hunda takka takkaaniin laalee deebisee fi ture nama hundaafuu. Galatooma jennaani saniifuu. Galatooma jennaani. Warra immoo qabaatee nurra jiraatee, takka warra sagalee nu dubbisan irra jiraatee nu gargaarees hedduu takka galatoomaa. Keessa irraa baastan Rabbiin guddoo isiniif haa naqu inshaa Allah. Hedduu takka galatoomaan jaan obboleeyyan keenya. Akkas jenna gaa. Galatooma. Ewa, har'aan tana gaa akkasii wanni nuti qabannee dhufne maali? Qophiin keenya qophii waan shan. Shaniin himaanis atis waa shan himta. Fakkeenyaaf waan si mudatee jiru yookaan ammoo waan nama sodaachisaa jiru, waan nama jibbisiisu haa ta'u, kan himtuu jira jechuudha. Ewa, si galee amma tana yaadni. Waa shan. Waa shan himta. Kana waan si jibbisiisu yookaan ammoo waan nama sodaachisu, waan goote, waan badii guddaa akka gooteeti. Waa shan himtaa jechuudha. Anis akkasumatti waan shan san hima. Waan hin godhes, waan nama sodaachisus haa ta'u, waan hin badii guddoo sirra godhee haa ta'u, yookaan ammoo si duubaas godhe haa ta'u. Akkasii. Eegale. Eegale ture ture. Akkamitti siin jedha? Hojii ta'e meeyyee takkaffaa. No, bareedaadha. Na dura eegaleeti. Fakkeenyaaf waan nama sodaachisu haa ta'u, waan si mudate fakkeenyaaf. Waan nama sodaachisaa kana mudate. Waan si sodaachisaa haa ta'u, bakka waanuma bakka ni jira. Okay, waan na sodaachisaa kana mudate nima. Yookaan kan ati nama sodaachistee ni jirtaa? Nama ajjeestee ni jirtaa? Nama A'uuzu billahi sheexaani. Kanuma kaayee kaanaa. Dhis waan na sodaachisee nima. An nama sodaachisu zayti. Waan na mudate dhiyoo gaaf tokko illee dhiyooma tana rafuttiin jira mana hirribaa keenya keessa. Ati immoo diiwaana rafu jirta, waan ijoolleen shamarranii na bira jirtuuf jecha. Halkan leeliidha. Toorumaati subiin as dhiyaatte kana ka'ee rafuttiin jira. Kushiinaa keessa uumaa shokokokom jaa. Shokokokom jaa. Ayyaaniin na cinaa rafu jira. Kuulanii jechuudha. Hirriba irraan isii kaase jeetiin harka kiyya kan akkana fuudhee akkana achi kaa'uu dadhabe, innaa sodaan sodaadhe jechuu keessa. Xiqqisho malee silaa ofirra fincaana malee wanni takka naan hafne jechuudha. Yaasiniin jaajii yaasiin kanaa jechuu dadhabee. Matbaqa kana keessaa shokokom shokokom numa jaa. Kushiinaa jechuudha. Kushiinaa kana keessaa shokokom numa jaa. Akkamittiin dhagee jinni yoo nama dhageesse ni kuttii. Yoo mana kana keessa jinni kan jiraatu taate, ani hirribaa kee akkaan keenaa agarti, dhiiroo maaliif hin kunneen jaa. Isiitu hiraata godhatu jira. Hiraata godhatu jiraa fi taa'ee. Shokokomiin tun deemuu ditte, muddamee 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 gisee booda yaasiin jee. Ooyi naan jettu. Sii kushiinaa keessa jira. Maal goota? Ciniintoon na qabeera. Ayee beelee halkan san timiraa fi kanaa fi daabboo wal keessa kaa'ee nyaachuu. Ani akkasii walla guyyaa sana guyyaa sadde ammallee Ni sodaadha. Ni sodaadhan wallaalee inni ganama keetiin mana barbaadde akkatti yaada qaba. Okay, manni kun mana jinnii teettee. Mana jinni na wajji galu jira, subiin kee mana barbaadde jee wanni hedduu na rifachiisa kana walla saraaha. Aan ammoo wanni na rifachiisee, fakkeenyaaf wanni na aarsee, fakkeenyaaf waan inni balleessellee sitti himuun barbaachisaadha mireera. Na jechuun waan inni si duuba balleesse kun kan ammoo wanta. Achi booda Yaa Rabbi gaar baase. Jechuun ni jiraame kana ittiin si deebi'a. Eemi ammuma. Ammuma eemi. Haa ta'e. Walla si deebi'a. Yalla Jechuun eemi. waan guddoodha. Hayya. Maal? Himiree guddoo taatus. Jechuun kaa waan kana siif hin himuu deema. Obsi kan. Gaaf tokko namichuun anna dhukkubee ture ni beektaa? Jechuun booda na dhukkubee akkasitti dhukkuba bakka nama, fakkeenyaaf nama dhahan gartee, nama dha'u gartee. Siin nama dhawa. Walumaan nama dha'a. Eeguma naaf itti wal barree. Eeguma naaf itti wal barree nama dhawita. Namichuun. Si bira si duuba ni niin dho'isa malee si biratti. Mee wallaahi. Fakkeenyaaf dhukkubsantu na qabee ture. Fakkeenyaaf A'uuzu billah. dhukkuba akkanumatti bakka akkana jeetu achi booda namichi kan yaadu gartee. Asatti Maal? eeganaa miti wal barree moo? Naa jechuun egaa duraanumaan jira garuu namni hin dho'isa garuu asumaan si himu. Kun dhukkubaa miti baal. Jechuun kan naam jechuun mucaa tokko osuma hojjetaa hojjetuutti achi booda gana akkana qabee achi booda gana gijeen akkana ilkeen naa baatee ciniin Yaassin amma dhugaa rabbi waa takkaan si gaafadha. Shamiza kee qacaramee achi gubbatti darbee bisa maaltu darbeeyyee? Nama wajjin lola kaas Mee wallahi deemee as keessatti miti wallahi yaa Yaassin. Dhugaa barjubaa gubbatti hin gatarge shamiza kee ciraa. Eewa. Fuudhellee gizee miicallee maaltu akkana godhe jeeguun si gaafadha leesh na kaaddaati. Eekaa namichuun nu bas ni jira. Dhukkubni sitti hin dafne ree ati amma. Lolaa adii namni gizee aare. Lolaa miti. Gisuma aarteree sun. Gizee naa deemti namichuun dhukkubaan qaba. Fakkeenyaaf. Dhukkubaa miti Yaassin raadis kan sha'oodee dhukkubni. Dhugaa dhugaa. Hayyee khalaas bira qoytan atattee aantu himee. Jechuun kaayi. Fakkeenyaaf ammaan tana gizee wanta taate. Akkanatti faa nama qabee akkana lukkuu akkasii san faana. Dubbatayyuu keetiin deema wallahi qabaate. A'uuzu billah. Maaliif kanumaan siin uffade Ayyee. amma booda yoo fi namichuun halkan leellee keessii faa afaan kee amma qabee hin joola. Si galee? A'uuzu billah isheen kun dhukkubaa miti. Maali? Kuni ogummaa aartee waan gootu. Laa ogguun haadha osoo hin ta'in waan kana hospitaala dhaqeetiin ummaatti. Hospitaala yoom? Ammaa bitii biyyatti naqamee waan mucaa tokko akkanatti ableedha cicciree. A'uuzu usmoo. Dhugaa? Ablee cicciree cicciree achi booda kana luugaa keessa kaadde fannee fannee osoo hin deemu jiru. Achi booda kana waan dhufanii wanni gurraattiin takka ichumaan na keessa seente wanni gurraattiin sun. Duboo sheeka bira hin deettu. Sheeka bira maaliin godha? Si galee? Nama qaltee biyyaa baate? Qalee cicciree achi booda fannifadhee naa deemu jiru. Wanni jinni wanni gurraattiin takka dhuftee na keessa batee luqaa sanarraa fudhattee kutte. Ee guyyaa sanii gisee na aaree achi booda kana. Wanti kun bara si galee. Sanumaan si himu. Auzubillah sheetaan. Ayyee biroo hojjetadha biroo hojjetadha ayyee. Tana dhiisi tana qaaniidha tana. Tana warri itoo koppiraayis irratti hin godhin qalee cicciree kanaati waan biraa isa dhiisi. Okay. Hayyee. Kanuma. Ati homaan biraan. Homaan qabu kalaasa. Lesh. Bitadhe. Ati homaan biraan. Wallah na rifachiiste Yaasiin auzubillah. Dhugumaa bara. Mee wallahi ta'e Wallahi. gattaa isa. Dhugaa. Amma akka bakka viidiyoo baruu dhufne moo akkana daddaatti. Sanuma, sanuma. Namni viidiyoo irra waan akkana namatti himuu hin qabu aslan takkaffaa. Hawwataa. Wallah kophaan itti himuu Yalla qabda. okay dhiifama sayyee waan biraa kana naa jechuun waan biraa. Waan biraa siin gaafadha emiree tana inni dhiista tana. Ayyee tabiraati tabiraati. Waan inni nuu quban qabne viidiyoo irratti hin taa'u osoo nanuu mana keessaa quban qabaan. Tabiraati. Yaani waan shanta jibbitu ta biraa himte. Okay tani jibbu naa jechuun ammaas tabiraati ni maare sandiisee. Eha. Too. Hooyi tasaati immoo akkana hin jiree qabu. Laa maluma kiyyaatu gisee waan kana gisee naasu waan akkasii san gisee naasu akka kaayete. Amma si dhufuu deemte. Amata sadiif deemna ammaa sitti hin dhufin takkaa. Siin dhoofadha gidduun Akkam. jechuudha akkasitti. Akkas. Saniifuu wanni biraa maali? Maali? Ma. Yoo waan biraa seebise. Wanni biraa ammaas kaaniin itti aaru gartee ammaas sirraa dho'isuu kiyyaaf. Waan dho'isu ta'e maas. Waan dho'iste dhiis hin jenne itoo birra irraa. Tabiraati hortuun. Ee ta biraa taatus Nama ta dho'iste. sodaachisuu miti. Wanni itti aaru tani si dho'isurraa maali? Amma Tani si dho'isurraa bakka gaaf tokko asuma dhi'uma tana eeguma baatii 5 akkana dura achi booda gana miccoo takka wajji wal barree. Miccoon na jaalatte. Sagalee achi booda gana gisee na jaalattu. Baatuma 5 dura si jaalatte? Eewa. Hayyee. Baatuma 5 eeguma bakka wanta tana. Achi booda gana na jaalatte. An na dhiisin jaani isiin nan dhiistu. Ichi booda akkasitti sumattiin hima sumaan jiru har'a geeka. Duboo eessa jirti amma? Eessa jirti? Magaaluma hima keessa jirta. Akkasitti achi booda ganaa. Har'a homaa natti himta ree. Har'a maa natti himta baatee 5 duraa osoo jaalattee. Basu qophii kana dhiyeessinaan anis qophii kana kaa iccitii na keessa jirtu ni hin baasa jee. Achi booda gana suuta suutatti lukkuun qillee miila baastii jaanii bire. Akkasitti akkanatti naarree isiniin beekaa. Akkamiin beekta? Ati. Akkamiin beekta? Jechuun kaa waan kana innuu paablik irratti uummata duratti siimee bire. Waan uummata dura naa himteefin sitti naarre. Waan uummata dura naa himteefin sitti naarre. Jechuun uummanninis akka daawwattoonni kiyyaas akka dhaga'u garte saniifi achi booda gara micoon na jaalattee na dhiisi ji'aan illee jaartiin qabaa ilmoon qabaa jennee jeen dinnaan akkasitti bakka Nin dadhabee jechuudha. Bakka waan na jaalatte jecha jaalatti fala gooftaati beekte. Maaliif jaalatti waan fala gooftaa taateef jecha intalti tun intala Oromooti. Maarraa intala na jaalatte tana carraa isii balleessi jeeti. Akkasitti hayyee maaliin sii godhaan jeen an jaartiin qaba. Basa nama fuudhii naan jette. Akkasittiin achi booda kana si duubatti fuudhee. Maali? Maa? Tarra fiidiyoo maruun deemtu. Kechi. Maali gattaa kaa gattaa? Fiidiyoo maruun deemtu ree aslaan. Wallahi fiidiyoo wallahi. Lees fiidiyoo irra namni waan akkanaa haasa'a. Jechuun kan waan dho'isa dho'isaan jenne isa. Dho'isa dho'isa hin jenne waan nama sodaachisaa jenne. Jechuun kunis waanuma amma fakkeenyaa waan nama sodaachisaa ta'e ta'u. Waan nama sodaachisaa miti asii na shuufina deemma. Dhugaa siin jiru jira bara. Maal taate habibtitii? Habibtii naan jeenan. Himadha yoo waan biraatis. Hin himadhu waan takka yaasin an dhadhiisi mishan jamaalitti hin godhin an viidiyoo irra dura na keessee. Anjamaa waan reessi kun. Anjamaa nu godhu jirta ree maa anjamaa nu gootaa. Waan biraa Nis fuuteesi nis dhaluu yaadaa qabdi jechuudha. Garaa qabdi yeroo ammaa tana fakkeenyaaf waliin si barsiisu. Baatii mee garaa qabdi. Baatii mee garaa. Baatii 4. Wal bartanii baatii takka fuute. Eegaa akkamiin godhatu waree namni kun na jaalatee jira. Si jaalate moo si jaalate? La isiin na jaalate. Akkami jaalate akkami si jaalachuu dandeessi yoo fuula kan ta'eef malee. Akkamitti fuula naan jechuun jaalatti fuula goitaa intalti tun na argitee na jaalachuu hin dandeessu. Osoo jaartii manaa qabduutu duba deemtee fuuta. Akkamiin godhe dubareen irra boochee narra miilarra na kuftee nama natti ergitee booda gara firoomsaa fi kana kana faa natti ergitee. Ayyee. Maasoo firoomsaa fi jirtu tere. Isuma. Firoomsa baas. Isumaan manguddoo si ta'e. Laa namni kaa warri ragaa ta'ee saffaan takka maali saffaanii fi mul'ataa fi firoomsaa. Dhimma gabaas adii namaan rakkoo qaba. Homaa rakkoon qabaa jedhaman mirga keetii mi baga fuutee jaalattee fuutee mi jaalattee ni fuutee nis jaalattee ammaa sirraa udaluu deemtaa mi haajii. Siis numa jaaladhu san. Annan jaalattu aslan. Akkam? Silaa na jaalattee deemtee hin fuutu. Fuutee ammaas osoo kaanus jiru dhaluu si yaattu. Aadii maali ilmoon? Rakkoon qabu ee baga fuuteesi baga dhabu. Yalla keeka Ibrahim yayya. Hin himuun hin qabu tokko waa hin himu. Hin fedhu fiduu mana maroo aslan. Samaa nama qabda isa gisee namni ol keeti. Innaariin ni tasgabbaa'e kaasa. Inaanini maali? Akkam? Keef maaliif hin harre kee deemu kan madarsa kan kee olii qabadhu kee kana. Hayyaa! Hayyaa. Manni kunis kiyyaa. Manni kunis keeti. Manni kun kiyya. Akkasii. Kiyyaa fi kakaanus yalla kee. Amma nurraa dhiisa kaasa. Nurraa dhiiseetu. Wallah atuuf kabajatamaa miyaasin. Kabajaan qabdu. Daawwattoota dura. Ani. Akkam daawwattoota duraa? An daawwattoota duratti ni himaa. Hin himinii daawwattoota dura maa himta? Kophaa natti hin himtu? Leesh daawwattoota dura natti himta? Sammuun qabu wani. Akkam? Namni Laas. Namni isa wajjin jiru akkana ittiin adisime. Akkamsa? Jaaladhallee jee fuudhee ta'e kana nama nuqa. Hayi maali hoo namichi dirqama aruuzoon godhuu qaba mee? Ee sila. Laa laa laa. Dirqama aruuza godhuu qabda. Akkasii maa iyyee. Ayyee. Kanarraa murraa bas kabiraa deema. Kabiraa takka dhiisi kaa yaasiin fiduu maruun fedhu waliin dhiisi dirqiidha. Laa bas kanarraa murraa dhiise Hin murin yoo feete dhiisi yoo feete illee dhiisi yoo feete illee irraa muri hin maru ayyee fiduu. Leesh? Ifumaaf. Ee baalesh. Yaasiin if kabaji kan maruun siin jee na dhiisi ree. If kabajiin maal isa? Hin maru ree fiduu. Yaa maruu maali qaanii laate maa rabbi si godhe. Kabiraa yaa waan biraa yaa. Bar takkumaa maruun jee fiduu maruun fedhu kalaas. Sababni hoo sababni maali? Sababa takka hin qabu. Nannaarsiin gaalaa waan keessatti na dhufanii. Na aarsinii ati maal ati atuu na aarsee jirta. Qasam billaahin sin jaame. Qasaman billaa miti yoo feete. Kanaan baasa. Maa shoofte isaati? Maaliif inni na shoofne isa? Ana agartee mi anaa tana ana ta halkaniin kaanus raffistee viidiyoon si wajjin mari'attee dhufte. Naaf badii qaba malee ati badii takka hin qabdu. Taa'i. Akkam isa? Taa'i kophaatii mari'ati. Leesh maali? Si boonni akkas keessaa jaasanii fi jaartii teeta baatee afur garaa qabu san fidiif cinaa kaayiti wajji maraa yaa yaasiin. Gattaa'i gaammaan tana. Atuu gattaa'i. Fittin fadhisin waan hin taane kheyri. Nu dhiisi kaasaati maal taate san nu sodaachisni yaasir. Lakkiseen. Ayyee gattaa'i. Hayyee na dhiisi. Bas ayyee ammaan tana kaamma himi ayyee sanni dhiibna. Saya asin maal meechaa ol taate maraanne maal taate? Leechuun kaa himi kaa waan sana. Takka jaartiin furee takka akkana takka waatu na dhufeetti maal taate? Bas yaasin loo samaxte. Boru marraa dhiisi viidiyoo. Kee nu mana san deemnee annee haasofnaa kaameraas dhaamsi yella. Kee Maal haasofne isa? waa'ee jaartii fi waa'ee keessa seeraatii fi balaa fi qalaa. Akkam goota? Akkam goonanii haasofnee irraa haasofnaa. Maal jettee haasofte wayi? Maal jeetiin haasofama akkuma tettee naamti kanatti waan taate si gaafa daree jaartii sun bira nagee. Haadhi rakkoo waa jaartii boruu si geessaa garuu mudannoo ta'e himi kaa maal rukkisuu? Meete maamni ishee kakadhoo akka jaartii goote. Akkam? Onoon quraanni isa dheeraa. Quraana maaltu fidee miti gattaa'e? Nadhiis haa. Ah wayii Gattaa'e. miila kiyya na dhooyte nadhiis. Quraana maaltu? Quraana na kakatta. Zariyaa. Maal isa quraanaan maaltu fidte? Maaliif feetaa quraan? Sababni? Asuma quraanni asuma jira. Quraana maal irraa feeta? Ni kakattaree. Kamaali? Akka fuutee kakatta. Leeshoo fuudhe maal? Yoo fuute amma dachee kee guurattee deemta. Yalla gattaa egaa mana naarsee waan santu na dhufu jira mana. Wayisa hafeetu as keessa ol baqee tuqa. Quraanni isa kutee na dhufu jira. Quraana dhiisiitii na dhaggeeffadhu waa maal? Wallah Quraana maaltu si geessa? Maaltu nan geenye ni kakattaree. Ayyaanum maraachiin. Okay yee bas yee ayyaa ayyaa jechaan onni itti waan sanii himi bas. Maaliin hima? Ta'ee himadhi kaa waqaan tiyyee Hin maddi. fedhu kaa himachuu yaasinan hin fedhu himachuu. Hin fedhu wallah. Lash. Hin fedhu kaa himachuu kalaas waan kana hunda na himtee fuudheettee ammaas deebitee viidiyoo marreetti hin qaanfatu xiqqishuu akka illee. Irraa murra bas yee. Irraa murra hin fedhuun jeebar namni jaarsaa jaartiin fuudhee ilmoon qaba ilmoo garaa qabdi naan jechaati. Ilmoon qabattee ammaas deebitee ilmoon qabu garaa qabdi naan jette yoo nama na dura qabaattee hin beeku beektee an sana ammaan tana ammisee rabbiin beekana fardaat mana hojii jirta. Akkasuma jimmaas viidiyoo marraan qaanfatu xiqqishollee. Sii bar nu dubbadhu areeda nyaachuu dhiisi. Anaa miti jira. Maali xumee sun ta'e? Yaasin akkana mammaraatiin nutti hin dhaatin kaasaa. Okay yee bas yee bas ni dhaamna bas. Dhaabee kee dhaabdu. Bas inni irra kana disee deeme. Disee deeme. Yaasin! Gataa gataa gataa. Gataa kaasa. Sataa kaa. Yalla gataa gataa gataa. Gataa. Akkana dhaatee akkamittiin gattaa? Ayyee dhiifama gataa. Gataa. Yaasiin laal na dhiisan loo samaatti. Prank! Prank. Prank gisee dalagaa akkana dalagaa. Gataa gataa gataa. Jinni sana hojii dalagee keessa keessa irratti nu raastee mana. Morma hunda na shorreessee na fixxee yaada. Sirraa kofla. Astaghfirullah. Yaa akhi, akkamitti akka irratti sodaattate? Akkam akka sodaattaa? Hai, akka ati dhaattu silaa efa gadda jettee nama qabda. Keef akkamitti sodaanne? Haa ta'e. Ani amma waan isii himu jira. Halkan gisee waa shokomsanuu ni sodaadhaa ni himu jira. Deebitee wallah Rabbi dhiifama si haa godhu. Akkas eeyyee, maaltu si dhagahame? Tamtu si sodaate, tafuudhaati moo? Tafi jira. Tafuudhaas na shakkutti hin jira ona mannee waan ooye. Ayee. Wallah shakkiin na keessa dhufe. Silaa jaalallee hin qabanaan jettee haati fuudhee garaa naa qabdii giseettu na shakkisiistee shakkiin na keessa dhufe. Ayee. Laakiin tan haayidan. Yaa wallah kee mana rifachiisne. Akka eeyyee, prankiidha. Astaghfirullah. Saniifuu waan dhaamtu Prank daawwattoota. jeetti yaadne kawan. Mee wallahi. Ayyee. Waan dhaamtu daawwattoota baay'ee. Maaliin dhaabadhaa midhees fiduu kana cufee khalaas. Awwa. Gadumaan ciisate. Laa bakka waan dhaamtu waan dhaamtu. Wayi, dhiifama siif hin godhaa dhiiroo. Ayi kan naan Na gaafadhu kaa dhiifama. Dhiifama, dhiifama, dhiifama. Qaceelloon na gaafadhu. I love walla. you, dhiifama. Walla na rifachiiste sin haraa malee. Yoo dhiifama. Wayi, gisee boodaa kana faa qabdee na shorroistee na baay'ee. Okay. Hayyoo, hordoftoota kabajamtoota waa'een dhiyee Oro, like godhuun irraanfatinaa. Walla qiima na rifachiisne wallaa. Tafuudhaa shakkittiin jira, laakiin asaraaha raahaadha. Taammoo hooyi tanaas waatu na keessa jedhaan san na shakkisiiste, laakiin gisee akkasii qabdee na argiste, walla qiimatti rifadhe saraaha. Saniifuu rakkoon qabu, kabajamtoota hordoftoota keenya, dhiifama nu godhaadha. Saniifuu an prank giseen dalage amata takka taa'eetiin itti yaadeetiin bitaa beekte. Saniifuu Waa shan himnaa, shanan santamii dhima dhiiroo yeetii yaadu jirani na jalaa hojilaa. Saniifuu hanga viidiyoo biraa wal agarrutti. Assalaamu dhiifama. alaikum. Waalaikum salaam. Assalaamu alaikum. Warahmatullahi Wabarakaatu. wabarakatuh.